Us maaltu maal ta'e naan jetti. Maaliin balleessaa? Maal dukkaana maal dalagu jirtu? Hii, Maal dalagu jirtu dhiyootan? ay dukkaana hin jira haa. Us dukkaanaa irratti wani. Halkanii guyyaa Shaayii dalagu xaantitu. halkanii guyyaan dalagu jiraami. Halkanii guyyaan dalagu jiraa naan jetti isa. Hii, sila halkanii guyyaa dalagutti hin jiru abbaa. Wanni lafa jiruuf maali? Dalagu Maali wanni silkii na kanatti nama? silkiin silkiin Dhabi sala. ifiif jette haa. Ifiif jetti. Akkamii fiyatti? Ni jette haa silkiin beeku. Haala kana irratti deemee lama daandii irraa qoy. Ah. Awwa midhaan yaada maal lama taate san maal lama dina irratti itti yoo. Awwa duraanuu wallee nurraan maal rakkoo fayyadamne kun gaana. Horii goona maan jeessa. Ah horii dhaa hin jedhu mana duraan mayi. Awwa. Waan biraati eegalteetu ati yoo machi geesse akkanatti dhiira wajjin mataa ol qabdee deemu suuqaa keessa kana suuqaa keessa deemti naan jaani. Eenyuun na arge abbaa? Us eenyuun na argetti ijoolleen si himtu. Ay, dhaabbu dhaabbu mee abbaa akkasii. Dhaabbu maaliin dhaabbataa miti gab godhee lafa darba. Akkasii dura dhageessii filma akkasii miti. Bar ifan akka gorsituufi malee akka isii tumtuu miti. Gorsa fudhattitu sheexaan gaddaama. Gorsanii lakkii dhaabbu ati. Kottu kottu abbaa duraan fiigini as deebi atis. Akka immoo akka gorsituuf malee bara akka tumtee adiituufi miti ati mana. Obbo tana naaf bi'a keessi dalagaa siif. Siif hin ta'a amma namaa jira. Laafati mooraa tana keessaa waliin galla. Silkummaan teessuma kun halkanii guyyaa yoo maddaan dhaabbatti. Tana naaf bi'a. Tana naaf bi'a dalagaa. Ay, dhaabbu akkasii. Akkasii dhaabbu gorsaa isii. Irraa danda'u Ni baddeemi ni baddeemi caaltu. Barkiisii taanaan irra dhiisee dhufee sii. Amma as deebisi amma. Ammaan as deebisa naaf. Ilmootii yaa miti ormaa kuttee wanti suuqaa keessa deemte duruu kuttee fi nagartu. Aaraatu as qamaa sin jedhe asuma dhaabbu nee yaati. Aaruu baafadhu. Sheexaana gaddaafaa kana waan Naaf deebisa dhaabbu. amma fidi. Ayyee ni fidaati anarra dhiisi. Geelee. Geelee dhaabbu dhaabbu mee. Geelee isa fiigu jirta abbaa dura hin fiigan bar maal taate? Niin deema haa maali Ay, ati? Maali inni ati? isaa deemta. Maali ati kijibni maaliif waree odeessita? Maali Ani akkam bar jettee ittiin geelee- waan inni asitti haase akkam jettee abbaa kiyya bira dheeyxaa Ani haasofta? akka jijjiiramtuufin abbaa keetii himee baraati. Akkam akka jijjiiramtu yoo jijjiiramu kiyya barbaadde anan gorsitu akkamitti abbaa kiyya Si gorsee nama dhageessu nama nama dhaga'u hin taane baraati. Niin dhabamaa yoo dhabame sababa keetiin akka ta'e bichaa beeka. Haay, An eessa geelee akkanaa dhabamta? barbaadu hin fadhuu maali waan namni iccitiin an sitti haase akkami abbaa kiyya bira dheeyxaa haasofta? Ani jijjiirama keetiin barbaadaan sin jee bara. Jijjiirama kiyya yoo ka barbaadu yoo barbaadu. jijjiirama kiyya barbaadu ta'e ana gorsuu qabda. Abbaa kiyya bira dheeyxaa haasofta hin barbaadu ani. Haay mee fara dhaabbu. Geeleeti jedhiifa manaa godhi bas balleessee otoo eekoonni as abbaa dura hin fiigani ati. Dhiifama naa godhi har'a booda waan akkanaa naa haasa'in. Ittiin deebi'u kottu naa abbaa kee wajji wal si taasisaati. Isuma kutte dhiiroo mucaan tun. Aboo silaan numa gorse. Bari intala duraa waa loolaanii dhiisin oolan. Numa gorsan malee laata eessoo. Ilaahimoo ilaahamoo kan himan sun liistiroo dhiqa jaanii. Wallee suniif deebite. Laata eessa geeffate. Fiddee abbaa. Ee fidee Eessaa fidde? asmaayin dhabee fidee ittiin dubbatina azaraa. Isii Ee rabbi Si'echaan si garuu dhiisaati. yoo qubaan akkasitti wiccalaa. Rabbi si si'echaan argu. si'echaan dhiisa re'ee. Ee Har'a si'echaan dhiisa. Ganaa isiidhaa ammaas micaa sun hojii suuqaa keessa deemtee agarte. Qaxxidhaa deemiituma dhufi akkasin naa hin adeera. Hayyee sittiin himanaan geeleeti yoo waan hin beekfechaa hin tuqin waan aseetti illee fudhatti gorsa sana. Si'echaan dhiisa. Hayyee gorsi Hayyee, deemi ani hayyee, gaa. hayyee, hayyee. Geelee. Ay, nagaa, naa gali. Hayyee nageetti. Nagaa naa gali. An dukkaanaaniin si quba qaba. Maali wanni ati naa eegalte sun? Abbaa bara akkasii miti. Kijiba haasoo itti micoonii bara abbaan kijibdii bara. Ati nama liistiroo dalagu kam naa jaalatta liistiroo dalaga naan jettee bar gurbaan ati jala deddeemtu sun nama biraa numa dhabdee biyya tana keessa. Abbaa listiroon hojiidha bara. Listiroon akka hojii taate hin beektu abbaa kiyya. Akkamii hojiidha listiroon? Hojiidha namni hojjete hundinuu carraaqatee. Ootu miskiinummaa naan barbaaddi hin jee listiroon akkamii hojiidha? Abbaa akkas hin jiin. Miskiinummaa naan barbaadde sun ta'e miskiinummaa ati tujjaarummaa wajjin ni dhalatte abbaa. Wajjin barachuu osoo hin ta'in dalagadheetiin waan akkasiitiin dalagaan waan ajjeellaatiin Kanuma dalagaa. dalagatanii guddisanii tuffatin abbaa. Dhiisuma saniitu booda Ati irraa hun kaane yaate jiru amma waggaa kana afaanuu deddeebita. Miti abbaa kiyya osoo akkas hin ta'in dhageeffadhu siifin hima. Maal naa himti? Ati gaafa duraanii qabeenya ni qabda. Gaafa Gaafa siif ummaan kee walitti dhuftan qabeenya ni qabda. Qabeenya qabu gaafa duraa Hin dalagadheetiin harkadhe. Akkasuma inni sanis dalagateetuma guddatee sadarkaa ati geessa kana dura kutuu danda'a. San rabbi beeka waan ati beektu osoo hin ta'in san akkasuma dhaabi waa'ee listiroo fi minaamin listiroon hojiidha namni hojjetu hundinuu kan isaanii ba'a. Kan isaanii baa dhugaadha. Shilingii fi sumuuniin tun gaafuma kan isaas hin baafte waan akkasii jala kamitti deemta ati tujjaarran meeqaan ta'u. Akkas hin jiru. Ammanneen Finfinnee hin qaba, Dirredhaawaa hin qaba, biyya hundaa hin qaba. Tujjaarran makiinaa meeqa qabu yoo heerumte akkam taate eeyilii hin qabdu. Miti abbaayye miskiinumuma saniitu laal. Miskiinumaa ati tuffachuu jirtu saniitu tujjaara makiinaa meeqa qabu san caala abbaa. Nama nagayaati bar mucaa mucaa miskiina fideetiin wal si barsiisa. Ana bira fiddee moo? Ijaanuu arguu hin danda'u waan akkasii. Miskiina jechuun bara abbaa dalagatee keessaa baami hin beektu ati. Miskiinummaan tanuma sirra turte sanii abbaa akkana jiinka. Na duraa dhaabbatteeti. Na faarsitii mucaa sun. Deema fana jedhii jira. Deema karaa dalagaa. Maaliin ji'oo wanni akkana? Na duraa dhaabbatteeti. Na faarsiti. Namaan ilmoon bartan nama dhageessuu wayya. Mucaan kiyya sun akkam naan jette sa. Saa ijoollee kanaa ana kan gorsuu fayyaa hin qabneewu. Qabeenyi kanaa fi ummaan siitu sii fi abbaa sii fi ummaan kiyyaa'u gaafa wal dhuftan qabeenya waa qabdanii naan jettee bara. Qabeenya qabnu waa'ee namni guyyuma keessaa dalagatee argata malee dalagaan tuffatin naan jette dalagaadha jechuudha. Dalagaadha akkasuma. Ijoollee efanaa kan ana kanneen gorsa jiru ijoollee ijoollee ammayyootu tan. Namni xixiqqaan ammaa namarra waa beeku nama guddaarra. Sammuu sii tuqee loolee ni bilaa sharmaaree. Nama isiin jaalatte filattee mucaan tun nama barate. Namaan barsiisee itti laffe. Ifiifuu nama waa beeku. Nama fedha yaarumtu. Sammuu sii tuquun narraan eeggamtu. Ijoolleen ammaa nama guddaarra isiin waa beeka nama xixiqqaa ana kanneen gorsa jiru fayyaa hin qabne. Aboo mucaan akkamiin naas. Aboo nama fedha yaarumtu. Ani Abbaa kiyyaa ayyamee yes yes. Guyyaa sanii dawwaleetiin waan abbaan kee geessan himaafiyu. Guyyaa san dawwaleetiin itti himamee qoy. Saniifuu bilbilan kaasu. Haala inni irratti dawwale. Ayyaa guyyaan reefuu dawwalee dawwalee keessi na jalaa kaa'u dhabdee sababa asii baay'ee dha'uu fi amma maal maal naan jechuu deemte. An maqaa jalmaan keessa. Hello. Oo maali bilbila maaliif akkamitti irraa turte horee? Ati kalee maali garuu maaf akkas daleedha bilbila kee yeroo hedduu dawwalee dawwalee na jalaa kaasuu dhabde maaf kaasuu dhabde garuu. Abbaa kiyyaa na bira jiraatin si jalaan kaasinii bar. Abbaan kee garuu os bira yaadees bilbila kaasuu haasuu dhorkaaree dhuma jechuu jirta malee tan. Geeleen tiyya bar deeyte abbaa kiyyatti kijiba himteeti abbaan kiyya yeroo isin irratti dawwaltu san naa loluu ture bar. Geleen tee maal itti himti gaa akkana feete ol jaalannuu dhayxee abbaa keetii himte moo maali wanni itti himtan biraa. Ee bar deeytee kijiba itti himtee bakka abbaan kiyya naa lolee bakka dukkaanaa sirri dalagutti hin jirtu shaqaxaa hojii naa lolee ture bar sanii jechaan yeroo sun bilbila akkas goggodhe. Too maal siin jee inni garuu akkam siin jee amma laata. Lakki waa humaa naan hin jenne hoggasii naan loleetuma ture geelee xiyyaatu hedduu kijibatti hime eegas garuu kophatti isaa haasa'u jiruun suuta dhageeffadhee ture bakka hayyamee jira na fakkaatti lakki duras akkasitti waan lolee karaa kutunatti hin fakkaatu. Bakka aduu ammaa hayyamee jira jechuudha. Gammachuudha naan jiika. Allaayii gammachuun har'a gammadi. Umrii ammaan qabu irratti waggaa 50 naa dabalte. Firii ta'e jiraadhu bakka gammachuudha wallaahi siin jee. Hayyee hayyee wallaahi atillee akkasuma firii ta'e naa jiraadhu bareedduu tiyya nageen naa turi bakka. Ta'u. Dhiyoo tana waan laalle hujumaan kaa dhiyoo tana Finfinnee fi Dirredhaa hundatti manneen jaaru jira. Dhiyoo tana ammaa Finfinnee dhufes waan laalle mucaa suni yaada siitiin na qabee wooyi. Dhaqeetiin laalamee mucaa sun. Wabiitti namoota ni jijjiiramtee wooyi. Hattichi sun immoo dhiira biraati. Guddichi hamaan qabameemi waan kiyya fuudhee silaa badaa inni. Kaanis fuudheetiin arma fidee yoon ani isaan irraan kafalchiisin anaan naman ta'in. Hawaa eenyu ulaa dalagaa ture? Bar mana kana maallaqa ani kireeffadhe bar dafqa kiyyaa ni kireeffadhe eenyu na ture mana? Ah, wayii ah awaani awaan namni sun waan inni ta'e nan beeku miti bar maallaqa kiyyaa ni kireeffadhe. Hattuu haaree akkana ofii baadiyyaa sana dhiisi. Magaalaa kana waan keessatti akkana nama. Awa gorodhi gorodhi diqala. Gorodhi ni leeba. Bakka bartee illee ta'an akkana. Baadiyyaa keessa wallee jimaa namaa hataa turte. Adeeroo baadiyyaa waan hin dhufeef dalagachuu hin mala Us hattu duraanuu ati artii waa hattee si ari'ani. Amma ta'u dirma na fiddeef maal adeeroo. Us boo us afaaniin. Usuun danda'an akka deemu jira. Us leeba mataa ol qabi. Adeeroo garaan Ati dhiisi. Guddichi ati ati jala deddeemtu sun na duraan baane namaan ture. Guddichi waan tokko. Leeba ammaa mana keessa asi gabbaasa. Adilii namni dalagatee nagaan namiitu jirta. Ah, awaan raamiin jooyis maan seena addunyaa raamiin deemee funaan dhadhuutiin Hattuu biyya. Isin sossoosin. Biyya bira.